Hello, welcome to our YouTube channel History of Freshman course. Chapter 2, Part 2 Arra gara History Afaan Oromooti. History Freshman Afaan Oromoodhaan barachuudhaaf gara keenya baga dhuftanii isiniin jenna. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya barnoota haala gaariidhaan kan waliin barannu taatiin haga xumuraatti na faana bu'aa na hordofaa isiniin jedha. Like, share, subscribe gochuudhaan koomentiidhaas nu barreessuudhaan haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa nu faana bu'aa. Today topic cultural evolution. How cultural evolution is related to technological changes that brought socio-economic transformation on human life. It can be conventionally grouped into three parts. Kana jechuun cultural evolution haala akkamitti ilmi namaa kun jalqaba irraa ka'ee jireenya isaa kana fooyyeffachaa haala akkamiirratti haga har'aa ga'e seenaa kana kan waliin ilaallu ta'a as keessatti. Egaa mata duree kana jalatti wantoota ijoo silaa qormaata irratti miidhis ta'ee qormaata irratti waan dhufuu danda'u kan waliin dudubbannee irra dabarruudha jechuudha. Is related technological changes haala akkamiirratti jijjiirama gara teknooloojii ilmi namaa kun jechuudha durarraa ka'ee zabana wallaalummaa sanarraa haala akkamitti akka har'a ga'e jechuun that brought socio-economic transformation on human life. Jireenya namaa kana jijjiiruu irratti waan ga'ee guddaa qabudha kun. It can be conventionally grouped into three parts. Kunis bakka gurguddaa sadiitti kan qoodamu Stone Age, Bronze Age and Iron Age jedhamuudhaan bakka sadiitti kan qoodamu jechuudha. Kunis Stone Age kan jennuun bara dhagaa kan jennuun maaliif akka kennuunis kan waliin tokko ilaaluudha. Garuu ammoo gabaabumatti kan dura karaa salphaadhaan akka gaafa irra geessan isiniif galuuf jecha Stone Age wanni jedhamuuf bara ilmi namaa qaroominni ilma namaa wantoonni meeshaan itti fayyadaman dhagaa qofarraa kan tolfametti kan fayyadaman jechuudha bara sanneen keessa Stone Age jedhama. Kunis waggaa miliyoona takka tuqaa jaha haga miliyoona 333 jechuudha. Bronze Age kan jennuun waggaa 300 haga 10 takkaatti jechuudha. Before Christ jechuudha. Iron Age kan jennuun waggaa 200 irraa haga waggaa 600 dhaloota Kiristoos duraatii jechuudha. Kun Iron Age jedhama. Kunis haaluma asitti qoqqoodamee ibsame kanaan kan tokko tokkoon bal'inaan laalloo taatii haga xumuraatti na faana bu'aa like share subscribe gochuu hin dagatinaa isin jedha. Stone tool had been the first technologies to be developed by human beings. Stone tooliin meeshaaleen dhagaarraa hojjetaman jalqaba akka teknoolojii ilma namaatti kan itti fayyadamamaa turedha jechuudha. Jalqaba irratti meeshaa godhatanii wahiin murachaa waa irra nyaachaa kan wahiin qabatanii wahii ittiin fayyadamaa turanidha jechuudha. By taking their feature ways and the rate of production, stone tool can be grouped into three parts jechuudha. Kunis akkaataa barreen dhagaa kana keessatti itti fayyadaminsaatii fi yeroo isaanii irratti hundaa'uudhaan giruuppii sadiitti kan qoqqoodnudha jechuudha. Kunis first moodiin maali? Old one jedhama. Old one kun the first report made at Olduvai Gorge, Tanzania. Tanzania keessa bakka Olduvai Gorge jedhamtutti meeshaa jalqaba itti fayyadame dhalli namaa old one technologyidha jechuudha. First old one technologyidha. Kuni bara dhagaa keessa isa jalqabaati jechuudha. Second moodii irratti Acholine kana named after the first report at the State Acholine France. Kana jechuun Acholine meeshaa dhalli namaa lammaffaa irratti itti fayyadame jechuudha. Kana jechuun karaa salphaadhaan gaafanii fi waliin itti gadi buunee gadi fageenyaan yoon ibsu first moodii kanarratti old one. Old one kun maali? Old one eenyu itti fayyadame? Homo habilis kan jennuun santuutu itti fayyadame jechuudha. Homo habilis technology first stone tool old one technology kan jedhamutti
Olduvaa Joorjii keessaa kan argame, Taanzaaniyaa kan argame, isa kanatti kan fayyadamaa turedha jechuudha. The second mode actually kan jennuun Homo erectus kan jennuun kana itti fayyadame. Actually meeshaa dhagaarraa ta'ee hojjetame sheeppiinsaa qabachuudhaaf mijataa ta'e olduwaan irra jechuudha. Olduwaan immoo sheeppilesidha. Boca hin qabu jechuudha wanti kuni. Kaan immoo actually kuni qabanaadhaaf mijataadha. Xiqqoo irra modernaayizidha jechuudha. Kunis kan argame bakka ammaan tan achul jedhamtu. Kunis Faransii ammaa kana keessa magaalaadha jechuudha. Achitti kan argame. The third mode Sangoon jedhanii. Sangooniin kun akkuma kanaatti Homo sapienidha jechuudha kunilleen. So kunoo sheeppiin isaanii kanneen fakkaatanii. Olduwaan stone tool. Olduwaan stone tooliin qabanaadhaaf hin mijatu akkuma inni asirratti kan mul'atudha jechuudha. Kunoo dhagaalee kanneen akkanaa kana kun jechuun haalaan kan qabannaa fi waa hundaafuu ittiin mijannedha jechuudha. Ni mul'ata. Egaa akkanuma dhawanii kawii hin caccabsan yookaan waa hin babbasheessan yoo ta'e malee waan dalaguun qabu jechuun ni danda'ama jechuudha. And so actual kennuun actual stone tooliin kanneen kun qabannaadhaaf mijataadha. Wahillee ni mura jechuudha. Beeylada tokko tokkollee kan bineensota gaafa adamsan ittiin muruudhaaf haalaan illee muruu baatu wayyaadha jechuudha. Irra wayyaadha kan jalqabaa kanarra kun akkatti qabatan waan qabu yoo wayii hin dhawaniituma firaa lafaan dhawanii nyaatan malee akkuma bineensaatti jechuudha. Saniifuu actually stone tooliin kun irra modernidha jechuudha. Kun egaa Homo erectusitti fayyadamaa ture. And so the period of usage of stone tool is divided into separate periodileen yerooleen tunniin haala itti fayyadama stone toolii keessatti kan qoqqoodamanidha jechuudha. Kana jechuun Paleolithic. What is Paleolithic? Paleolithic means the old stone age jechuudha. Paleolithicin old stone age. Stone age bakka sadii qoonna. Stone age, old stone age, middle stone age yookaan medieval stone age fi modern stone age jennee yookaan new stone age jennee kan addaan bakka sadiitti qoodnu jechuudha. Kun egaa Paleolithicin old stone age dha. Kunis waggaa miliyoona 3.4 haga 10,000 year before present dha jechuudha. Kan Paleolithic jedhamee waamamu bara dheeraa fi guddaadha jechuudha kuni. The West, the period when human being sheltered in cave. Kunis bara ilmi namaa dhagaa goda keessa kan galaa ture akka mannaa godhatee manni isaa goda ture jechuudha yookaan holqa gurguddaa keessa kan jiraatan turan. Developed language and used stone, bone, wood and force and the skin material to prepare food and the clothing. Kana jechuun ilmi namaa goda jiraachaa ture. Takkaffaa goda jiraachaa ture. Lammaffaa irratti laangweejii barri ilmi namaa itti walii galee haasawee waliin deemuu danda'e. Stone age keessaa old stone age kan jennu kana Paleolithic kana jechuudha. Akkasuma stone tooliitti kan fayyadamanii yeroo san keessa boonii yookaan lafeelee garagaraatti kan fayyadamanii turanii akkasuma mukkeen irratti kan fayyadaman barasanii forii garagaraatti akkasuma iskiinii garagaraatti yookaan kalloolee garagaraa kan akka uffatarraa tolfachuu fi nyaataafillee wantoota akka tokko kan akkasi fayyadamaa turanidha jechuudha. And so there was sex age labor division. Kunis barri kun bara ilmi namaa akka saalaa fi umriidhaan wal qoqqoodee ijoollee fi dubarri maal godha kan biqiloota funaananii fi dhiirri immoo deemee kan adamsu turanii jechuudha barreen sanneen keessa. Maaliif jennaan akkuma humnaa fi haaluma ammaa beekamu kanaan jechuudha. Dubartiin dilas humnaa fi waa hundaanuu gahumsa guddaa hin qabneef isiin ijoollee qabattee mukkeen irraa firiilee garagaraa guurtee naannoo manaatti bilcheessitee diinii jechuudha. And so Mesolithic Middle Stone Age kan jennu Mesolithicidha jechuudha. Mesolithic during 11,000 up to 10,000 before present jechuudha. Asii induratti waggaa 10,000 haga 10,000ti.
kan turedha jechuudha. Mesolithic kan jennuun kuni was transition between the Paleolithic and the Neolithic New Stone Age kan jennuun kan jidduu Paleolithic fi Neolithic yookaan New Stone Age fi Old Stone Age ti. Ce'umsa jechuudha kun barri kuni. Barri kun ce'umsuma dullacharraa gara zamana Niwii kanatti jechuudha malee wanni diras as keessatti raawwatame baay'inaan hin jiru. New Neolithic Revolution, New Stone Age keessammoo. What is the basic event and the basic happened when during the Neolithic Revolution? During the Neolithic Revolution or during the Neolithic period, human beings transformed from mobile to sedentary way of life. Yeroo Neolithic period kana keessa ilmi namaa kun kan jireenya isaa jijjiiree maal moobaayil irraa yookaan karaa bakkaa bakkatti deemanii osuma biqilaa funaanuudhaa deemanii asirraa bakkatti deemanii bineensa adamsuudhaaf bineensi naannoo kana adamamnaan yaa'aa jechuudha. Jireenya bakkaa bakkatti soso'aa godhanirraa jiraatanirraa gara ilmi namaa sedentary way of life itti qonnaas eegalee jechuudha. Kaanis horsiisa eegalee wal keessatti kana kan deemu kun bara maaliiti Neolithic Revolution jedhama jechuudha. This was a radical shift involving changes. Kunis gaa radical shift kan jijjiiramoota gurguddaa keessaa qabu maali? From hunting and gathering to the domestication of plant and animal. Kana jechuun ilmi namaa bara san keessa deemee bineensa funaanuu fi firii mukaa funaanuu fi bineensa adamsuu irraa gara biqilaa fi bineensota madaqsanii horsiisuu itti kan deemanidha jechuudha. Dagaagina ilmi namaati kuni. Climatic change and increased hunter-gatherer population resulted in the declining the number of animals and the availability of plants. Kana jechuun gaa climatic change ni jira. Jijjiiramni qilleensaa gaafanii fi ilmi namaa kun biqilootuma kana ciruu fi bineensa adamsuu deeme fi akkasuma haalli qilleensaallee kan jijjiiramuu danda'u ni jira. Sababa kanarraas ta'e sababa biraatiinis yoo jijjiirame dhalli namaa kun maal ta'a jechuudha karaa bineensilleen achirraa baqachuu danda'a. Maaliif qilleensi jijjiirame roobni dhabame sababoota hedduu dhufaa jechuudha. Bineensi ni baqata. Bineensa baqata kanaaf jecha maal godhu yaadan haala san gaafa mudattee dubbiin biyyarraa isa yaastu haalli kana hunu deebi'ee jechuudhaaf ilmi namaa sammuu waa yaaduu waan qabuuf jecha gara bineensa kanaas adamsee akkasuma biqiltoota illee naannoo afaan laggeenii dhadhaabuutti kan deeme. This period was characterized by various things. Yeroon kun egaa amaloota adda addaa kan qabudha. Development of agriculture kan keessa argamedha jechuudha. Settled mode of life, domestication of plant and animal, development in technology such military weapon and etc. Kanneen hundi kan Neolithic Revolution kana keessa argamedha jechuudha. Wantoonni ijoon characterized kana qormaata irratti barreessuu yoo dhufe isaan kanneen barreessuu danda'uu qabdanii jechuudha. Maaliif jennaan gaa asiin bakkeetun ijoodha jechuudha chapterii kana keessaa. The process of domestication took place independently in the various parts of the world. Adeemsonni kunniin addunyaa tana irraa bakkoota baay'eetti kan raawwatamedha jechuudha. Yeroo sanneen keessa haala kanaan naannoo hedduu keessatti kan haala wal fakkaataa raawwatame yeroo Neolithic Revolution kana keessa jechuudha. In Ethiopia and the Horn, chiefly in the more elevated and wetter parts, people cultivated plants including chef, dagusa, nuug, insect and etc. Egaa biqiltootaa fi beeyladoota horsiisuu irratti Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa keessatti adda durummaadhaan wanni ilaalamu maaliif jechuudha isiin lafa ol kaatudha jechuudha. Kun lafa naannoo rooballee argattuu jiituudha jechuudha. Naannolee kanneen keessatti naannoo jiidha qabdudha jechuudha. Kunis people cultivated plant uummanni akka qonna biqiltoota garaagaraa xaafii, daagusaa fi nuugii fa'aa kan qotanidha jechuudha yeroo sanitti.
The discovery of polished axe, ceramic grinding stone, bedstone, stone figure, and animal remain around Adigrat in Tigray, Barentu in Eritrea are tangible evidence for the existence of Neolithic material culture. Neolithic material culturein kan naannolee kanneen keessatti ammallee jirudha jechuudha. Argamee kan achi keessa jiru Addigiraat Tigraay keessa, Bareentuu Eertiraa keessatti illee wantoonni akka aksisii kana dhagaalee akka qottoo kana jechuudha kan naannoo kana keessatti argamedha jechuudha. So, next topic, peopling of the region. Until the next program, bye bye. Don't forget to subscribe, like, share,